akkata video keenya idiyeeti sagalee irratti hojjannu idiyeetidhaan sagalee akkamitti irratti waraabna erga video keenya waraabbanneetoo xumurreen booda video keenya akkamitti irratti sagalee waraabbanna kan jedhu CapCut keessa seenneetoo akkamitti waraabbanna kan jedhuun qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Warri beektanis immoo hin beektu, warri hin beekne immoo baradhaa asirraa isiniin jechuun barbaada. Hello, arkafoni hordoftoota fi kabajamtoota chaanaalii Mastiituuf jala jirtan chaanaalii kana afaaraa warri taatan like, subscribe, share akkasumallee koomentii barumsi nani qabadhee yookiin qabadhee isinii dhiyaadhe kun gaarii yeroo ta'e gaarii itti fufinaan jechuun barbaada. Yaada keessan barbaada. Yaadni keessan gaarii yoo ta'e akkanumatti itti fufa wannan beeku wantoota YouTube dhaan ol qabatan wantoota YouTube irratti hojjetaman mara wantan danda'u hunda qabadhee isinii dhiyaadhe jedhee kana wandura waadaa isinii galeen ture. Waadaa kiyya eegee arrarree video koo zuurii lammataa qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Amma dhuma video kiyyaatti na wajjin hin tura isiniin jechuun barbaada. Akkaataa CapCut keessa seenneetoo akkamitti video keenya video tokko amma erga waraabneen booda akkamitti isarratti sagaleedhaan waraabuu dandeenya. Akkasumallee wantoota adda addaa vloogii adda addaa yeroo hojjennu yeroo walitti finneetoo walitti qabnu akkamitti isarratti sagaleedhaan haasa'uu dandeenya kan jedhudha arra qabadheen kan isinii dhiyaadhe obboloota koo. Amma ka obboloota koo kallattiidhumaan karaa silkii keenya yeroo deemnu CapCut namoonni hin qabne den injirantuudha yaada. Akkasumallee CapCut yoo qabaachuu baattan Play Store keessan irraa buufadhaa isinitti argisiisne garuu qabdu jedheetuma yaadetinani gara CapCut keenya yeroo deemnu CapCut keenya keessa galla jechuudha. Yeroo keessa gallu now project anjettus nu dhufti. Yeroo ishiin nu dhuftu now kan jettu san gadi caqasna jechuudha. Gadi tuqna. Erga ishii gadi tuqnee booda ka obboloota koo hundi keessanuu qabdu jedheta yaada CapCut kana. Erga ishii gadi tuqnee booda amma ani video irratti hojjechaa jira waan ta'eef video waraabaa jira waan ta'eef videodhaan hojjechuun barbaade. Isin barbaadda footoo keessanis irra gootanii footoodhaan hojjechuu hin dandeessu. Ani garuu videodha. Video koo kanan irratti hojjechuu barbaade kaarra. Video kiyyan gadi tuqadha jechuudha. Videoon barbaade as keessa maxareetoo jechuudha. Kinoo isa kana gadi tuqeen jira. Isa kana ergan gadi tuqeen booda achin buta. Nan ilaala jechuudha buteen. Ilaala iddoo isaa ilaaluudhaaf achi bubbutaa jira jechuudha. Isinis itti galchitanii asitti iddoon isin yaadachuu qabdan jechuudha. Videoon keessa sagalee yoo qabaate mute gochuu qabdu. Mute ishii dhumarra jirtu san tuqxanii mute kan jettu jirti. Ishii mute kan jettu san ishii gadi tuqxu jechuudha. Yeroo gadi tuqxe videoon keessan inni jalaa hin dhageessisu jechuudha. Humaan dhageessisu inni videoon isin waraabdan iddoo adda addaa yeroo deemta waraabdan hin dhageessisu. Akkasumallee video biraammoo video dhumaammana irra kaa'e kanatti video biraa dabaluu dhafanii video biraa yeroo dabalus addin godha. Video mallattoo idoo san tuqeetinan video biraatti dabaleen jira. Akkasumallee video san immoo yeroo itti dabaltanii isumarree mute gochuu qabdu gadi qabdanii jala jirti mute waan taateef eeyo nama gadi qabeen jira. Akkasumallee shirree mute godhachuun qaba. Ergan ishii mute godhee raawwadhee asitti kaa'an ofii kiyaafan itti galfachaa jira isinitti argisiisa jechuudha obboloota koo na duuka bu'aadha. Sirriitti ilaaladha olaaltan namaaf gala waan ta'eef amma ka fakkeenyaaf amma ani footoo odoon video koo haasaa jiru waan nama tokko haasaan jira yoo ta'e waa'ee namoota sanii amma fakkeenyaaf ani waa'ee koon ofitti haasaa jira yoo ta'e footoo koo fuudhee ishii kana jedhee argisiisuudhaaf harkaan yeroo baay'een argitu waan ta'eef gubbaa kiyya irratti baasee jechuudha akkanatti. Akka mul'addutti jechuudha of argisiisuun barbaade yookiin namoota irratti haasa'u tokko argisiisuun barbaade akkasitti of bukkee godhee irratti haasa'uun barbaada yoo ta'e akkasan godha. Yoo dheeressee irratti haasa'uu barbaade as buteetinan yeroo tokko caan gootanii yeroo gadi qabdan achi buttu jechuudha. Yeroo achi buttan ofumaaf deema isiniif dheerataa jechuudha footoon kamiyyuu yeroo irratti hojjettanis footoodhum tokkicha gootanii footoo tokko irratti bicha haasa'uu barbaadan kan olaal akkasitti harkaan gadi qabdaniit achi buttu jechuudha. Anam xiqqeessee barbaade kan olaal xiqqeessee bicha muradhee tan jira isa bicha irratti haasaa jechuudha.
Shi amma ergan isa achirra kaawwadhe booda duubatti deebi'ee ammas miyuutii godhachuu keessan hin raaffatina jalaan tas haasaa ooltanii akkasin jalaa hin jenne miyuutii gochuu hin raaffatina viidiyoo kamirrattu viidiyoo jala haasaa irratti dhuma irratti dhuma akkuma seentanii miyuut kan jetti jirti ishii tuqxuu jechuudha daarii ishiitirraa. Yoo sinii galuu baate viidiyoo kanarratti naa barreessaa maaliif na jalaa xiqqaate ilaalatan jira waan ta'eef. Erga miyuutii godhattanii booda wanta haasoftan hunda gootanii haasaa keessan iddoo irraa kutamuu qabutti kuttanii har'a kaani waa'ee sagalee akkamitti irratti haasaama kan jedhuun qabadhee dhiyaadhe waan ta'eef isarratti haasaa jira waan ta'eef hundaa miti kan isinitti agarsiisaa jiru. Ani waan ofii keessa galfachaa jiru irratti galfachuufanii akkasumarree fakkeenyaaf achitti maqaa keessan yookiin yuutuubii keessan maqaa yuutuubii keessanii yoo barbaaddan barreeffachuudhaaf jechuudha. Akkasumarree subscribe akkasiin godhaniif irratti barreeffachuu barbaaddan barreeffachuu dandeessu jechuudha. Iddoo next jettu san tuqxanii subscribe my channel, likes and share barreeffachuu barbaaddan akkanani barreesse kanatti kinoon akkanattan barreeffadhe. Akkasitti erga barreeffattanii booda kalarii irree jiraachumaanii effect kan jettu san effect kan jettu tuqxanii tooyi kalarii itti godhuu dandeessu jechuudha. Akkasumarree share kan jettu jirti iddooruma effect itti gadi akkuma argitan kana kan obboloota kooyi ishirree itti godhachuu barbaaddan jalaan itti gootu jechuudha. Iddoo tokkotti bichaa akka subscribe jedhuu barbaaddan achumatti dhiistu. Yoommoo dheeratee aga dhumaatitti haa ta'u jettani akkuma nama footoo gadi qabee kanatti footoo gadi qabdaniitoo dheeressitu jechuudha obboloota kooyi. Viidiyoon koo har'aa kun kaasinitti tolaa akkasumarree namoonni baay'een immoo ijoolleen gaafattan jirtu akkasumarree isiniif gala jedhee tayyaada obboloota koo amma sagalee akkamitti akka irratti haasofnu qabadhe kinoo maayik iddoo jettu san tuqxoo erga maayik kan jettu erga tuqxanii booda gizee tokko xaqqa digootu erga shii gadi tuqxanii booda isiniif fida fiqaada isin gaafata jechuudha heeyyama kennituufi akkuma bilbila kee irratti argitan kana erga shii gadi tuqxanii booda lakkoofsa fida tokko 2 3 dheeti isinii lakkaa amma isin haasoftanitti kinoo bantanii jirtu amma haasa'uu dandeessu jechuudha. Akka barbaadanitti waan barbaadan wanna irratti haasa'uu barbaadan akkasumarree nyaata hojjechaa jirtu ta'e nyaata keessan irratti kuni akkana nyaata akkanatan hojjedha akkanatti yoo karaarra deemtan karaa iddoo geessan waan irratti barbaadanitti sagalee keessan nitsuu gootanii isa guyyaa waraabaa ooltan manatti galtanii too irratti waraabuu dandeessu jechuudha. Akkanatti jechuudha. Akkasumarree ka obboloota koo akkasumarree warri immoo footoo qofaan barbaadan footorree akkasuma akkuma namaan viidiyoo galchisan iddoo footoo fi viidiyoo jettu argitan waan ta'eef footoo iddoo jettu tuqxanii saayizii yuutuubii itti gootanii jira jalasaa arraaf kaan waa'ee sagalee bichaan qabadhee dhiifama naa godhaatii itti gootanii akkasumarree irratti haasa'uu dandeessu jechuudha. Akkasuma footoon irree uumaa nama dhibu akkuma nama haasa'e kana jechuudha irratti haasa'uu dandeessu. Kaarra siniif gala jedhee yaada obboloota kooyi wanti siniin galle yoo jiraate amma fakkeenyaaf ilaalanirree amma iddoo footoo xiqqoo isinitti argisiisa. Footoo irratti hojjedhu waan ta'eef ammaan viidiyoodha kinoo iddoo footoo yoo barbaadan jechuudha. Iddoo footoo deemtanii viidiyoo yoo footoo jedha inni footoo viidiyoo jedhee fide gubbaarran yoo gadi tuqxan asiin yoo gadi tuqxan iddoo viidiyoo kophaadha iddoon footoo kophaadha kinoo laal footoo kana yeroo gadi tuqxa footoo tokko gadi tuqxu erga gadi tuqxanii booda kinoo akkasitti fidaa saayizii isaatti godhattu. Baay'izawee asirratti yookiin 2 footoo 2 akkas balbukkee yookiin effektii itti gootan malee hin xiqqaataa jechuudha. Kanaafuu saayizii yuutuubii saayizii yuutuubii itti godhuu qabdu jechuudha. Saayizii yuutuubii erga itti gootanii booda likki akkuma nama ani viidiyoo intan irratti sagalee irratti viidiyoo irratti haasa'ee miyuutii minaamin barbaachisu kun maaliif footoodha waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu isas miyuutii iddoodhuma antini kana barbaadanii iddoodhuma irratti haasoftan kana barbaadanii yookiin immoo over kan jettu kana ishee erga tuqxanii booda footoo biraa bukkeetti dabaluu jechuudha. Ani amma maaliif hojjechaa jiru yaadan isinitti argisiisuudha akkas gochaa jira waan ta'eef isin immoo footoo irratti hojjechuu barbaaddan waan tokko yaada keessan footoo tokko qabattanii irratti ibsachuu yoo barbaaddan akkas gootanii tooyi
saayizii yuutuubii jalaan itti gootanii egaa obboloota koo viidiyoon amma argitan akka isiniif galu tasfaan qaba jechuudha akka isiniif galu abdiin qaba kanarra laaltanii hundi keessanuu viidiyoo adda addaa nyaata saa ta'uu wanta barbaadan viloogii adda addaa yeroo ala baatan akkasumarree biyya keessatti yeroo biyya keenya keessa deemtan wantoota adda addaa argisiisuudha wantoota adda addaa wanta nama hawwisiisu walitti qabdanii viloogii yeroo hojjettan sagalee keessan immoo erga hojjettanii booda viidiyoo san erga walitti qabdanii booda viidiyoo san irratti sagalee qofaan haasa'uu warri barbaadaniifanii viidiyoon amma argitan kun kana isinii hojjedhe kanaafuu viidiyoon kun yoo isinitti tore next demoo maal qabadhe akka isinii dhiyaadhu viidiyoo koo jalatti naaf kaa'uu dandeessu obboloota koo yeroo hundaayyuu laayikii sabskraayibii akkasumarree sheerii gochuun keessan na biraa hin dhaabinaadha waan isin wajjin taataniifan arragee waan ta'eef ammarree na wajjin taasisanii jechuu barbaada amma dhuma viidiyoo kiyyaa warri daawwattan warri isinii gale warri isinitti tole laayik sheer naa godhaa isiniin jedha ulfaadha kabajamaa guyyaa gaarii qabaadha bye bye family